Yes. ሜቱም ሴምልና ጃቲ ሆኔ አንቺን ሊገናኝ እፈልጋለሁ ዛሬ እመቤቴ ሜቱም ሴምልና ጃቲ ሆኔ አንቺን ሊገናኝ እፈልጋለሁ ዛሬ ደውይልኝ ቀጥታ መርጊቱ ቀጥታ ደውይልኝ አለበለዚያ ደግሞ እኔ ነኝ የምደውልልሽ ጀርመኒ ያለሽ እኔ ነኝ የምደውልልሽ ከኢትዮጵያ እኮ ከኢትዮጵያ ቀጥታ ካርድ ሞልቼ ነው የምደውልልሽ ገርማሙ የሚገርመኝ ነገር ምን ነው እንደ ታውቃለህ እያዘንኩ ያለው ማለት ነው። አሁን ወደ ባሌ ሮቤ ሲሄድ በእናትህ ያ አዋራ እኔን መንካት አለበት። ያ አዋራ ያሳዝነኛል ወላሂ በጣም እያዘንኩ ነው ያለሁት። ሰኒድ ኮፊያ ጉራቸ ከጎረዴ ሰኒድ ነጭ ይረከጅ አብዱላብ ዛሬ ምንድን ነው መስለው? በእናትህ ወላሂ አምሮበታል። የሆነ ቺክ ነገር አይመስለው? ቺክ ነገር ምናምን አይመስለው? ኧረ በረገርኩ ኧረ ላሽበል ባለፈው ከመንሱር ጋር አልነበርኩም። መንሱር ጀማል የምመጣው ሳምንት ደግሞ ታያለ ጉዱን ታያለ። ከመርጊቱ ጋር መርጊቱ ደውይልኝ በእናትሽ እስኪ አንዴ ብቻ ኤክ ሚኒት ብቻ ደውይልኝ። ኧረ ላሽ በል አንተ ራስህ አንተ ራስህ በል ወያ ብናትዬ ጸጥታ ኦላንቱማ ሴራ አከበጀሙ መኒ አከበጀሙ ነመ ቶኮ ናሴ አብዱላ ጸጥታ ኦላንቱማ ሴራ ኦኬ እኔ ላውራው እኔ አዲስ የጸጥታ ኃይል የለም። መንግስት ጋር ልደውል ለዚህ ብዬ መንግስት ጋር ልደውል እኔ ቦላ አድርጎ ለዚህ ለትንሽ ነገር ብዬ መንግስት ጋር ልደውል መንሱር ጋር ልደውል ወይ አባቲ ያ ቶኮች አከነ መነጥ ያሉ ቶኮች አቲፋቴቲያ አከነት ስሬ ረጪፍቴ ላይፍ ቲክታክ ያሳው ሶንታኔ ነማ ኢሲ ጃለቱ ሞርሚቴ ሀርከ ደርቡ ሶንታኔ ጃለሌሲ ጠጌፈቴ ጅሬኛሲ ከፉልዱራ ቲፊያቴ ሶሻል ሚዲያ ቲቄሲቴ ጅሬኛሲ አካ ጀበይፈቴ ቡልቺ ጃለቱ ፈዳኔ ቀለቱ Maali fedha. Dhageessoo waan keenya waan si gaafadhama bareeddu. Waan keerii dhageessumi. Waan takka fakkeenya si gaafadha. Masrii keessa waggaa meeqa jiraatte? Xiyyaa miti. Dura kan kee xumurree yoo gaaffii naa qabaatte gara xiyyaa dabarre. Ifumarra dhaabbadhu gaaffii. Fakkeenyaaf si gaafadhe bara gaaffiidhaa miti gara kan keetii gara ce'uu osoo hin taane fakkeenyaaf masrii keessa waggaa meeqa jiraatte ati? Waggaa 4. Dhiira dhabdeeti as keessa heerumu kan dhabdeef. Ani nama jalaan dheenyaan guyyaan dheefaan afaniin achi dhage gaafaan dhageessan. Ati amsaan kuwee dirraa osoo hojjaa arge guyyaan biyyarraa faatee akka yeroo dhufte ati. Dhugaa na dhageeffadhu hayyee galatoom na gaafachuu keetiif na dhageeffadhu galatoom ulfaadhu. Ani amsaan wal barannee I don't know ji'a takka waliin haasofne hin beekan. Amsaan erga wal barannee ji'a lama waliin haga haasofne hin beeku yeroo keetii jechuudha. Ji'a lamaa iyyuu hin qabu ji'a takkaa fi akkas wayii ta'a. Kan wal barannee wajjin haasofne jechuudha. Ani kaayiroo dhufu isa dura murteesse. Biyya kana dhufu jechuudha. Isaan dura murteesse malee waan erga isaan wal baradhee murteesseeti miti. Waan isa dura murteesse bakka kana yoo dhaqee erga kaayiroo yoo dhaqee akka jeedalloon baante koola allaattii wali qabdeetiini kundi dukana qaradhaa sanii tokkoffaa biyya kuweetiin keessatti ani waraqata malee hojjedha. Gadi bahee akka ilma namaa ifa arguu olii gad deddeemuu hin danda'u akkana waraqata hin qabu firiidamii hin qabu. Gatii kanaaf jedheetiini biyyattis yoo gale jireenya biyya kennaa ni beekna waan ta'eefi karoora kan koo osoo asin dhufe wallaa isas waamtee gaafachuu ni dandeetta ka rabbiin narra gaa jechuudha. Uduu isaa waliin baratin hin dura murteesse karoora sana. Erga murteesse booda akka carraa taanee wal barannee erga wal barannee waliin ni haasofne
kaayiroo dhufee na fuutaa kaayiroo gaafa dhufte sargii godhee si fuudha beelloo si bitaa waan kana si ta'a akkasii ta'a neevar osoo wanna takka hin dubbatin an ka'ee biyya kana seenee jechuudha walumaa galatti ka'ee indoom guyyaan biyya kana dhufuuyyuu gaafa kamee akka dhufuun beeku Hamzaan dhimma sawwaa hunda san ka wajjin haasayaatiin naa xumure nama birooti waan ta'eefi inumaa hin beekuuyyuu inni guyyaa kam akka biyya kana seenu eessan akka naa xumurame akkamitti akka dhufaa qarshii hagam akka baase walumaan haasofnee waliin dubbannee addaan cufadhu malee hin beeku jechuudha inni. Gatii kana ta'eefi gaafa dhagee alafaati amma Hamzaa dhiistee anallee nafaa jirta yaatan ta'e jechuudha. Fiidiyoon guyyaa sawwaraamne jira ragaaf teessi. dhiisee hin jenne bari dhiisee dhiisuu dhabee miti bari. Gaafa geemii jalqaba tokko waliin taphanne waa'ee Hamzaa kaasnee turre. Ani Hamzaan hin jaaladha innis na jaalata kaayiroo deemuu deemaa jedhe. Egalee Hamzaa lubbuu kiyya caalaan jaaladha dhala akkamiin ni jaalateetti na gaafachaan turre. Waa'ee yeroo san bifa dhalaa hunda sitti himeetiin dhala akka inni jaalatu bifa tantee rifeensarraa kaasee hanga qeensa miilaatti si himi. Dhala inni jaalatu keessa ati tokko siin jee. Kaayiroo deemuu deemaa si gaafa biyya jiru miti guyyaan ani fati waliin haasofne sun biyya kana fakkaata. Biyyi ku'ee jirta geemni waliin taphanne galgala. Kaniin jimaa qamoo jiru. Kaniin as taa'ee diree uffadhee qamoo jiru. Jimaa kanaan tufsiisa yookaan shishaa kana cabsitu malee guyyaa naan jette. Akka onni irraa jaalattu natti himte. Akka inni si jaalatu natti himte. Akka karoora qabdan natti himte. Kanaaf gaa hireen nasiiba bareeduuti. Haada sitti maru. Lafa sin torra'u. An ammallee siin jedhee bara ammallee siin jedhee bara yaada siraatii bareedu siin jedhee bara. Ani isa jibbee jira jireenya kan koo keessaa baasee jira hin jenne luk wanni tokko inni sii galuu qabu. Jireenya kiyya keessaa baasee jira isa hin fedhu nama biroo waliin bultee ijaarachuu fedhaan jedhu. Na dhageeffadhu mee maal jedhaafti gadi gattiin dhalli na laali. Dubbiin yoo keessa laalan taffiin ija qabdi jette Oromoon. Isas ta'a nama birootis ta'a. Ammaaf karoorri kiyya karoora heerumuutii miti siin jedha gabaabumatti. Ammaan jijjiiranii malee duraan kan hojjaa karoora jaalalaa hiriiroo heermaa bultii jaaruuti Hamzaa wajjin neevar. Amma waan jijjiirtaniif qabdanii. Wallaahi rabbittan kakadhaa kun ila guutuu as deemaa rukana rabbiin ittiin nan gahin. Wallaahi karoora akkasiin qabnu rabbi. Wajji haasa'uudha wajji haasofne waan akkasii san hin qabu rabbi. Hayyee galatoome. Nama wanni waan kanaa soonee ummata keenya dhiifaman godha. Nama isii jaalate ka isii dubbisuu carraan argatiniitu na gaafate. Ani Hamzaanis obboleessa kooti. Namni sanis hiriyyaa kooti saahiba kooti. Haadha faatee qaadima Hamzaatti olaanii. Fedhilaa gosa sanaaf jettee sira wajjaarmanii jira. Yeroo tokko afaan namaa wallaaltee kophaa marattee teessaa tokko kan si hubatu dhabda nama si marse keessaa. Gara hundaan si marsee osoma guutee taa'u namuu argee si hin qorsu imimmaan sirra yaa'u. Yaadaan gamoo ijaartee kophaa deebistee diigda. Albee yaadaan diramtee keessootti gadi dhiigda. Sammuun si wareeramee keessoo keetii gubatu namoota guutan keessaa dhabda kan si hubatu. Kophuma kee kaatta gaaraaf laga buutee yaada sirkaa faca'a daaraa qilleensi fuute. Sumatu mataa keetiin as deebi'ee qeeqama. Yaaddee dadhabdee sammuun keessi jeeqama. Wanna qabdu wallaaltee hunduu sirkaa boora'a. Yaaddoon sitti baay'atee garaan keessi roora'a. Gaafa akkasitti sammuun galaana yaadaan kufte. Alhamdulillah jedhi rabbumarra.